الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bakka jirtanitti nagayaaf rahmanni rabbii isinirraa haa jiraatu. Arra xiqqoo waan takka takka shacbaanatu isin dhabamsiise jedhan. Laa, shacbaana qofaa miti, barnootaa fi kana nu dhabamsiise. Barnoota irra jira, barnootni keenya sunis xiqqoo wal jala bu'ee hanga takkatti sanfatu xiqqishoo gartee busy nu godhe haga takka. Sanumaaf dhabamne isiniin jenna. Dhabamuu keenya caala immoo waan takka takka gartee arraan tana insha Allahu ta'ala waan sila haala gartee ramadaanatti qibaluu qabnu. Ramadaan isumatti fagootti nu dhufe, isumatti fagootti gartee baatii 2 fi baatii 3 hafeechaa turre san dhufee kunoo nama cinaa dhaabbatee asin jiraatin an fageessinaan dhiyaatte jechuudha. Guyyoota nu hafe guyyaa muraasa jechuudha. So guyyoota muraasa kana keessatti maal maal sirreeffanneetiiti yoo rabbi jedhee ramadaana simatuu qabna wanni jedhu gaafii ta'a. Tokkoffaa kana. Lammaffaa immoo san bira waan dabre sila irra waan takka takka waan hin dubbadhullee numan qaba. Waa hundammoo hin dubbatanii. Dura makmaaksa wahii isinii kanneetan makmaaksa san abbaan karaa hiikatetti hiikate hangama dhaamsa kiyyaatti achi deebi'a. Makmaaksa kiyya makmaaksa illee miti, jecha gartee aalimni jabaa wahii jee حجة الإسلام الشيخ حامد الغزالي رحمة الله على الإمام حجة الإسلام حامد الغزالي مال جنبيتني. Xilaataa hojjechuudhaaf nyaapha takka immoo xilaataaf hojjechuudhaaf ergamtuu xilaataa qofa ta'uudhaa miti kan sirraa eeggamu. Ati gowwaa ta'uun qofti xilaataaf hojjechuudhaaf si yaadaa jiran. Ati gowwaa ta'uun kan kee xilaataaf akka hojjettu siif gayaadha. Yaani namni gowwaan qawwee karatti dhawan hin beeku, ifit deebisee dhawaa jiran beeyta. Gowwaan akkasii qawwee ifit deebisee dhawaa. So kanaaf rabbi gowwaan hin taasisini. Gowwaa ganamaa galgala taa'eetuma hawaasa ifii diigu, gowwaa ganamaa galgala taa'eetuma beekattiif beekee gartee waa hedduu balleessu rabbi hin taasisini. Rabbi najaa nu haa baasu. Hagaluma isheen bira dabruu barbaada bakka tana. Maaliif jennaan irra turuun kiyyaa naafis faayidaan qabu, isinis gartee waan isin dhaggeeffachuu dhuftan dhaamsa malee waan biraatii miti jecha. Kanaaf haganan jechuu barbaada. Wallahi isla waan hin dubbadhu hedduu jira ture. Hedduu jira ture. Nama hedduu kani na dubbisu jira ture. Walaakin ammoo yeroonis yeroo ramadaanni as deemaa jiru. Waan ijoolleen Facebook gubbaa walii gahee yaatee haaso'itu ijoolleen xixiqqishoon garte. Facebookaa bara 2017 booda banatte Facebook irra yaatee haaso'itu jala deemanii dubbachuun gaarii miti. Warra Facebooka bara 2017 2018 banatee Facebookni nuchi booda maal akka ta'e arge. Waa'ee isaanii tarti gama galgala jala yaa'anii deebisaa kannaa ooluunis furmaatan ta'u gaariin ta'u. Maaliif jennaan namuutu live eega argatee booda bilaash waan taatee intarneetni biyya namaatis bilaash waan ta'e jecha namuutu yaada kiyya jee tolbee dubbata, ka yaada hin qabne illee jecha akka nama yaada qabuutitti. Wallaahi ka yaada hin qabne illee hamataan duwwaa deemullee akka nama yaada qabuutti tolbee haasa'a. Namni gari gari ol bee haasa'ee namni hedduun isa laallaa waa hedduu wanta ja'a. So kana keessan seennu ani wanni irraa dubbachuu barbaade yaani waa'ee ustaazaa wajjin wal qabateeti sila hanga xiqqaa takka wanni dubbachuu barbaade. Akkasii ustaazotii keenya bakka jiranitti rabbiin ulfaatii, ustaazan gurguddaa leencota amantaa warra rabbiin sababa isaaniitiin gartee nutis balaa meeqa jalaa najaa nu baase, balaa ahbaashiif balaa hedduu jalaa rabbi najaa nu baase, gartee isaan san hundi bakka jiranitti rabbi isaan haa tiisu. Waan ammoo walii gayyaatee maqaa isaanii nyaachuu barbaaddu hawwaan biraan jedhuun Facebookuma gubbatti gartee akka itti share godhan dura sirriitti yoo baran gaarii jechuu barbaadeeti. Khalas, biraa dabarru kana insha Allah gama dhaamsa keenya dabarra. Dhaamsa keenya kaarraa waa'ee ramadaanati. Waa'ee ramadaanaati. Waa'ee ramadaanarraa haasofina. Hayyee, bismillah. Baatii Ramadaanaa kana wajjin wal qabatee silaarraan tana ani haasa'ullee hin barbaanne, walaakin garuu Feesbuuka yeroo ilaalu Feesbuukni waan Ramadaanaan qabu, waan Ramadaanaan agara Feesbuuka irratti. Feesbuuka guutuu waan biraa keessa jira. Alama biraa haasa'u jira. Kaan asii dhagaa darba, kaan dhagaa san fuudhee deebisa. Ana immoo san hin barbaanne, yoo Rabbi jee gartee har'a waan Ramadaanaa haasa'e jeetiin dhufe, osoo hin beekin dhagaa tokkollee darbe, abbaan irra guutee fuugaa jalaa maqaa. Hayyee, gama Ramadaanaatti hoggaas deebinu, bismillah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa kabajamaa keessatti maal jahaa? يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا، يا ورا ربي توكيتشوم استني ربي تأمنتن، كتب عليكم درك أما سنرتب ولا مجا ربي سبحانه وتعالى الصيام صومنا صومنا، كتب عليكم الصيام صومنا صومنا درك أما سنرتب كما كتب على الذين من قبلكم، akkuma warra isin duraati irratti soomana soomanuun dirqama godhametti. La'allakum tattaquun, wanni soomanni kun isinirra kaayameef maaliifi dhimmi isaa guddaan la'allakum tattaquuna, akka isin Rabbi sodaattaniifi jedhan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yerooniif gartee aayata kana keessatti nuuf ibse, wanni namni irra guddatti irraa fudhatu maali? Faayidaan soomannoon baanuu Ramadaanni dhufeefuu guddaan tokko, faayidaan guddaan soomanni ilma namaatiif dhufeef taqwaa dabalu jecha, akka ilmi namaa sodaa Rabbii isaatiif qabu dabalu, akka bakki Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qalbii teenya keessaa qabu itti guddatu jecha. Namni gartee bakki Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qalbii isaa keessaa qabu isa biratti guddaa tahe, dhugumaan soomana kanarraa fayyadamee soomana kana haala gaariidhaan gaggeesse. Namni immoo bakki Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qoma isaa keessaa qabu xiqqaadha, osuma inni waan silaa qabateetuma Ramadaana duratti jiru olii gad arihuu Ramadaanni dhufee irra dabra jechuudha. Ramadaana kana keessa khayriin facaafanne, Ramadaana kana keessa Rabbitti nama yaamne, Ramadaana kana keessa Qur'aanan qaraane, Ramadaana kana keessa tirfiin salaattanne, akkanumatti Ramadaana kana akkuma gartee haraashii gartee maal jedhaniin waanjoo cabsitee deemtu, dibicha gartee waanjoon irra jiru ka waanjoo cabsee deemu jira mitiire, afaagarraa bahee fi gartee akkuma sanitti wama duraan ittiin deemaa dhufe san fudhateetuma fiiguu malee, siyaasuma duraan haasa'u haasa'uu malee, ololuma duraan oofu oofuu malee, wama takka ta Rabbiitun isa si yaachiftu ta Ramadaanaa kun dantaa mataa fiitiif Ramadaanni dhufee jedhee gabaabsee ilaala jechuudha. Kanaaf wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababaa Ramadaanni kun itti dirqama godhame dubbate jecha. Sababni inni isinirra kaayameef, illummaan Ramadaanni kun dhufuu danda'eefu sababni isaa maali? La'allakum tattaquun, akka isin sodaa Rabbii qabaattaniifi jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ree eega Rabbiin sodaa isaatii jecha Ramadaana kana nuuf erge, ji'a biraa keessattuu Rabbiin sodaa nu laata? Laa, ji'a biraa keessatti Rabbiin sodaanna. Walaakin osuma Rabbi sodaannuuti, sodaan nuti ji'a Ramadaanaa keessaa fi ji'a biraa keessa Rabbi sodaannu wal adda taha jecha. Jiini Ramadaanaa kun ji'a namni waan amata guutuu itti carraaqqataa ba'e, aniin kun bara dabre maaliin hojjedhe, aniin kun bara dabre maaliin gartee bararraa amatarraa buufadhe, Quraana hagam takkan lafa kaayyadhe, qarshii hagam takkan tirfeeffadhe, karaa halaali moo karaa haraamiin tirfeeffadhe, obboleessa kiyya meeqan fi mufachiise, kana hunda za'aa namni itti taa'ee muhaasabaa if godhu jecha jiini Ramadaana. Ramadaanni gaafa dhufu la'allakum tattaquun jechuun akka qalbii teessan dhiixanii jechumatti, gabaabdumatti qalbii teessan gama sodaa Rabbii deebiftanii dhiixan if hisaabdaniif jechuudha. La'allakum tattaquuniin tanumaa beeka. La'allakum tattaquuniin osoo qalbii dhagaanu tahee jiru ijaan booyuudhaa miti, ijaan booyuun faayidaan qabu jecha. Dubbiin qalbiidhaan walitti hidhaadha. Qalbiidhaan walitti hidhaa gaafa taate immoo namni uf keessa deebi'ee saboo an maaliin dalagaa ture bara dabre kana? Ji'oota hanga kana keessatti maaliin dabaladhee, maaltu narraa irratee, bara kaan wanni irra tureef barana wanni irra ture takkumaa je'ee namni deebi'ee if qorata jecha. Walaakin akkuma beektan qalbiin teenya bararraa baratti dhagaa tahaa dhufte, bararraa baratti hammaataa dhufte. Especially bara dabre kana namuu ni beekna, Ramadaana mana keessatti soomanne, namni taraawiiha salaate hin jiru. Taraawiiha salaatuu dhabuun qalbii nu goggoysite, obboleeyyanii wajji walitti qabamnee Ramadaana dabarsuu dhabuun qalbii nu goggoysite, qilleensa Ramadaanaa bareedaa san gartee akka Ramadaana dabarsuu dhabuun keenya hedduu qalbii nu goggoyse, Rabbirraa nu fageeyse, waa hedduu takka nurraa irrise jecha. Achi gubbaa dhaabbannee Ramadaana as deemu kana wani nurraa eegamu hisaaba waggaa tokkootii miti jecha. Ooditii waggaa tokkootii, ooditii waggaa lamaatiin nurraa eegama. Ooditii waggaa lamaati. Kan bara 2023. Hamma bara 2019, kan bara 2021 illee Rabbi nu haa gahu. Takka ammoo akka gartee hijiraatitti kan bara 1441 fi kan bara 1440 jecha. Kan waggaa lamaatu nurra jira odiitiin. Odiitii waggaa lamaa guutuu teenyee hin hisaabbanne 41 42 jecha. Hin hisaabbanne 41 42 gatteenyee hisaabuudha qabna jechuudha. Gatteenyee 1441 fi 1442 maal irratti hin dabarse? Takka ammoo bara 2020, 2019 maal irratti hin dabarse? Har'a 21 keessa hin jira. Akka Girigooriyaanitti jecha. Namni oodiitii waggaa lamaa isa eeggatu silaa Ramadaana dura ji'a Shacbaanaa kana Ramadaana godha ture. Nuti garuu ji'a Shacbaanaa Ramadaana godhuu miti, namnummaa waan Ramadaanaatu haasa'u nama hin jiru Feesbuuka kana gubbaa. Ni ol bahatu malaala. Namni silaa waan Ramadaanaa haasa'u haqa godhate. Namni silaa waan khayrii dubbatu haqa godhate dhimma biraatu fuudhee isaan deemee jira. Ta Rabbii, ta masjidaa, ta salaataa, ta maalii dhiifamuma gootaaf jecha. Duba yaa ikhwata al-iimaan, yeroo Rabbiin la'allakum tattaquun, akka isin Rabbi sodaattaniif, akka isin itti if hisaabdanii fi akka isin itti of qorattanii fi akka isin itti iimaana keessan haareomfattaniif je'ee caalmaya kannee fi nuufii sana keessatti namni if hin haareomsin, namni if hin qoratin, namni haarawat an bara dabre maal keessan ture, arra maal keessan jira, bor maal ittiin deemuudha deemaa gartee namni taa'ee pilaanan baafatiin, akkuma shimbirroo goflaan qabneetii jedhan. Namni gartee kaayyoo lafa kaayyatee kaayyoo irra deemu gartee hin sirreeffatin akka shimbirroo goflaan qabneetii jedhan. Maaliif jennaan nin barara jedhu bararuu hin danda'u, niin jijjiiruu itti jijjiiruu hin dandeessu. Maaliif jennaan kaayyoon lafa hin jiru. Kaayyoo lafa hin jirre irratti mataa jiru irratti imaamata maranii kaayyoo lafa hin jirre irratti eessatti jijjiirtare kana jecha obboleeyyan kiyya. Kanaaf awannin jechuu barbaadu, Ramadaanni as deemaa jiru kun Ramadaanota as duraatirraa adda tahuu qaba. Maaliin jennaan hisaabni ka waggaa lamaatu nurra jira, oodiitii waggaa lamaa nurra jira. Oodiitii waggaa lamaa galchuudhaaf ammoo tartiibaan gatteenyee of qorachuu nurraa eeggama. Yeroo gaarii akka tahutti dabarsuun dirqama keenya je'eeti yaada jecha Ramadaan as deemu kana. Keessaafuu gaafiilee nutiif gaafachuu qabnurraa kan jalqabaa tokko, Rabbi waliin hagam takka wal dhabne laata Ramadaana dabre kanaa fi kaan jidduu? An akka mataa kiyyatti, wallaahi alladhi laa ilaaha illaa hu, takkaa goggogina qalbii haga bara dabree fi bara kana jidduu deemu an takkaa ofirratti hin garre jecha. Qalbii tiyya ilaaleetuman ajaa'ibuu eegale yaa ikhwa. Yoo namnummaan hundi akka kiyya ta'eef jecha na ajaa'ibe. Maalumatu kana qalbii nu goggoysee? Facebook irratti ol baanu wama takka waan khayriin dubbannu, wama takka waan khayriin daleynu, wama takka waan khayrii waliif hin dabarsinu, wama takka waan khayriitti illee hin daawwannu jecha. Maaltu kana qalbii kiyya dhagaana godha jettee gaafa deebitee ilaaltu, wanni ati hordoftu, wanni ati ilaaltu, wanni ati dhageessu hundinuu effeektii sirra qabaataa deema. Aqlii ta'e tana karaa ati hin barbaanne dhiibaa deema jecha. Namuutu yoo akka kiyya ta'e uf arga je'eetii yaadaan qalbii isaa. Bakka tamiin jiraa qalbiin tiyya tun, bakka tamiin jiraa, hagamtaa qalbiin na goggoyte, abbaan deebi'ee if laalu ifuma arga jecha. Yoo abbaan if sobe malee, anaaf ati of sobnu yoo jenne if sobuu dandeenya. Walaakin ammoo if hin sobnu, dhuga dhuga ifitti himna yoo jenne, barri dabree fi barri kaan illeen gaarii ture. Maaliif? Ramadaana keessa dabarre waan ta'eef jecha. Bara dabre garuu haalli nuti keessa turre haala fokkotaa keessa jecha. Bara amma dabraa jiru kana, bara amma dhumaa jiru, Ramadaanas deemu kanarratti, barri kun bara akkaan haala fokkotaa keessa nuti irratti dabarre irraa jecha. Barri waa takka rakkoo qabu, nutitu rakkoo uume jecha. Dhuga haalli gartee biyya keessa tures, haalli addunyaarra tures haala bareedaan ture. Dhukkuba ture. Dhukkuba kana keessa gartee masjidarraa fagaachuun dhufe, taraawiiharraa fagaachuun dhufe, muhaasabatu nafsitu hafee. Namni hundi za'aa silaa taraawii salaatu san Facebook irratti galee, TikTok gubbaa galee, asuma taa'ee nama dhiichisuu fi challenge baanan san taa'ee daawwachuu malee waan biraarraa gabaabbate jecha. So kana jala deebinee gaafa laallu, nu hundinuu akka dalagaan guddaan tokko as boodatti nuuf hafe nuuf ibsa jecha. An kanatu naaf mul'ate. So kanaaf dura mee deebinee if haa qorannu. Anaaf Rabbii kiyya jidduu hagam takka waa badanii? Anaaf Rabbi jidduu waa hedduu badee jira. Anaaf Rabbi jidduu waa hedduu daangaa hedduu cabee jira. Rabbi waa hedduu irraa dallanee jira. Waa hedduun hir'isee jira. Kanarra wal taane. Eega kanarra wal taate booda gaafii lamadaa if gaafatta, kanaaf furmaata ni qaba. Anaa fi obboleeyyan kiyya jidduu walitti dhufeenyi jiru hoo hagam takka jira? Anaaf saahibban kiyya khayriirra wal kakaasaa turre moo hamtu irratti? Anaaf isaan jidduu walitti dhufeenyi obbolummaadhaan duraan qabaataa turre badee jira moo sirruma jira? Kana deebi'aniif qorachuu jecha. Kana booda sadaffatti gaafa deebinuu, isaan kana qofaa miti. Anumaa fi lubbuun tiyyaa haala kamirra jira? Akkam duraan lubbuu tiyya tiisutti, wala ibaadanaa ta'u ibaadaa bira kuti. Ibaadaa bira kuti. Nageenyuma mataa kiyyaatu, hirriba yeroo rafuu, jireenya nagahaa jiraachuu, sammuun tiyya fayyaana tahuu, waa 50 yaaduu dhabuu, kana hunda keessatti bakka tamiin jira abbaan if ilaala. Kana sadan eegeef qoratte booda kaafraffaadhaa nama hedduu tokkotu jira Feesbuuka kana gubbaa kan wal baratanii kan takka ati finne wal hin beeyne. Wal hin beeytan Feesbuuka walitti isin fide jecha. Amma fakkeenyaaf an amma Feesbuuka kana jalatti gartee nama 5000tu saahibban kiyya. Namni follow na godhu 70,000 fi kana na fakkaata. Maybe 80 illee galuu nama, Allahu a'lam. Nama 70,000 wayii ka follow na godhu keessa, nama 5000 kana saahibummaa na wajji qabu keessa, namni an takka takkatti isa beeku nama muraasa. Nama muraasa. Irra guddaa warraan hin beekne jecha. Jecha fokkotaa tokko darbadhee ayyooniin isaan kana mufachiise, naman silaa beeku san dhaqee dhiifama gaafachuu nan danda'a. Naman silaan beekne kana immoo akka hin taane yoo mufachiise jecha hin taane, maal akkanarra deemuudhaa taa'u, Rabbi duratti hagam akka gaafatamuudhaa taa'u abbaan fi yaaduun dadhabu jecha. Kanaaf abbaan dhaabbatee hagam takka warra kaanii waliin nagaa qabaa waan jedhus if gaafachuudha qabaa jecha. Kun gaafii abbaan gartee mataa fiitii wajjin gaafii dhiyeessu jecha. Tokkoffaa, Rabbi wajjin akkamirraan jira? Lammaffaa, gabroota Rabbii saahibban kiyya waraana dhihaatu waliin akkamittiin jira? Khayratoo maalii waliin jiranaaf saahibban kiyya kun waan jiru. Sadaffaa immoo lubbuma tiyyaa waliin akkamittiin jira? Hagam takka lubbuu tiyya tanaa huquba qaba? Nagahaan jiraachisuutti jira, nyaata gahaa kennuuf ittiin jira, hirriba gahaa kennuuf ittiin jira lubbuma tanaafu. Kun gaafii biraatti. Gaafiin afuraffaatii fi kanan jabaadha isiniin jee immoo nama waliin beeyne, warra social media walitti nu fide haa ta'u, warra guyyaa tokko wal agaruun haa ta'u, akkamitti waliin jirra? Kun hundi gartee gaafii gurguddaa abbaaniif gaafachuudhaan malee jecha. Namni calliseetuma Feesbuukuma kana gubbaa taa'uudhaa fi Tiiktookuma gubbaa ooluudhaa fi Instaagiraamuma garagalchaa ooluudhaa fi gartee Snapchat kanuma keessa ooluu malee, yooniif hagana deebi'ee wantoota kana kanarratti gartee if hin qoranne, yeroo irraa yerootti ta'uu godhee gartee waan biraatis sirreeffamuu qabu sirreessaan deemne rakkisaa ta'a. Hayyee, gamee furmaata lafa kayaa fi haa deemnu. Qabxii afran dubbanne san, qabxii afran dubbanne irraa kan jalqabaa sun Allaha wajji waan wal qabatu jenne. Allaha wajji waan wal qabatu irratti amma dura dubbadheetin ture. Namni Rabbii wajji wal dhabe waan fedhe irrattuu wal haa dhabu. Sawaa'an shirkii haa ta'u, dilii gurguddoo kabaa'ira haa ta'u, dilii xixiqqoo haa ta'u, abbaan ta'u bannaan Rabbiin dhibbarraa dhibbatti gabricha isaatiif araaramuudhaaf qophii. Tana jala naa sarara. Takkaffaa kanan isinitti himuu barbaada. Abbaan tawbachuudhaaf murteesseen hin tawbadha jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaa hundaafuu dhiifama godhuudhaaf qophii. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. جاء ربي سبحانه وتعالى: قل يا محمد وجئين، يا عبادي، يا قبروتنكو، الذين أسرفوا على أنفسهم، warri diliidhaan lubbuu teeysan irratti daangadhaa dabartan، لا تقنطوا من رحمة الله، رحمة الله ترى أبدي مرتنا داجي هيا سنبوده، إن الله، الله سبحانه وتعالى، يغفر الذنوب جميعا، dilii isin carraaqaa baataniif badii isin dalaydan san maraafuu، يغفر الذنوب، diliilee hundanii araarama، جميعا jee, cufa isiituu guddoof xiqqoo jidduu jecha. إنه رب هو الغفور الرحيم، isa araaramaa ta'e, isa dhiifama namaa godhaa ta'e, isa garaa namaa laafaa ta'e sanii jecha, isa rahmata namaaf godhaa ta'e gabaabumatti. Duba obboleeyyan kiyya, yerooniif dubbii tanatti as deebine, namni garii gariin yeroo gaafii gaafatu maal ja'a? Rabbiin shirkiin araaramu ja'anii, shirkii kam goona? Laa, shirkiin araaramu kan jenne yoo abbichi naa araarame Rabbiin hin ji'ini. Abbichi naaf araarame Rabbiin jennaan, Rabbiin dilii cuufa araaramuudhaaf qophi. Allah subhaanahu wa ta'ala والله يريد أن يتوب عليكم من جاء بركة توبا في والله ربي سبحانه وتعالى يريد أن يتوب عليكم، araarama isinitti deebi'uudhaaf dhiifama isiniif godhuudha barbaada Rabbiin. Gabrootan garii gariin akkise waan Rabbiin gabrootan qixaaxuu barbaadu siha. Nama hunda fuudhee shirkitti fixuu, nama hunda dilitti fixuu, nama hunda bid'atti fixuu, nama hunda haraamitti fixuu, nama hunda waan hin taanetti galchuu jaallata. Maaliif jennaan Rabbitu akkas fedhatti fakkaata. Maaliif ilmaan namaa beeytanii aadaa keenyatti nama qaalii keenyan goone bar aangoo hanga qabnu irratti filaallaa miidhee humna keenya. Akkas Rabbi si'a namni gari laa, Rabbiin akkasii bil'aks. Rabbiin faallaasanii jecha, amalli haaliqa keenyaa, sifaan haaliqa keenya, bifti haaliqa keenyaa sanirraa faalla jecha. Bifti haaliqa akkamii? Isa gabroottan isatti balleeyseef rahmata godhuu barbaadu jecha. Isa humna qabaataa taheetuma rahmata، وهو القاهر فوق عباده jaabar. Isa humna qabaachuudhaan isaan hunda injifate tahuu isaatii wajjiin araarama nama hundaafuu godhuudhaaf qophii jecha. Itti dilooyta dilooyte je'ee sin ari'u, ni deebita je'ee si eega Allah subhaanahu wa ta'ala. Ni balleeysitaa balleeysite je'ee rahmata irraa sin fageeysu, gaaf takka deebita je'eeti carraa sii kanna Allah subhaanahu wa ta'ala. Diin keessatti waan silaa sirraa eeggamurraa hanqattaa hanqattee je'ee Rabbiin baabasaa sittiin cufatu, hulaasaa sittiin cufatu jecha gaaf tokko deebitaa je'eeti carraa banee si eega. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, ta Rabbii hangana jecha. Ta Rabbii wanni siin barbaaddu dilii sanirraa dhaabbachuu takkaffaa. Lammaffaa, gama Rabbii keetii deebitee yaa Rabbii kiyya naa araarame jechuu. Sadaffaa, akka dilii sanitti hin deebine irraa tawbachuu, murattee irraa bahuudha jecha. Afraffaadhaatu jira amma. Afraffaadhaatu jira. Sunuu maali wajjin wal qabata? Kareefuun tana jenne, haqa saahibbanii jenne. Saahibbanii fi hattaa nama hin beeynellee, nama duraan hin beeynellee takka ammoo saahibban kee nama siin ala jiru yooniif badii itti balleessite, yooniif isaan miite, akkam godhuu qabda laata? Kasaanii kun ni jabaata jecha. Obboleessa kee tokko kan duraan waggaa dheeraa waliin jiraataa turtan, waliin dalagaa turtan, waan gaarii irratti wajjin deemaa turtan, wal dhabdan, barana adda baatan. Yeroo adda baatan kana waan hin taane jettee, waan hin taaneen hamattee, isa saaxiltee, waa hedduu oofte. Obboleessa kee kana yoo Rabbi sii mijjeessee gartee ka isa argachuu dandeessu taate, ammumaan tana yeroo live kanarraa baate dhaqii dhiifama gaafadhu. Wallaahi yaa ikhwa, mee waa hin isin hin jaa. Dhiifama gaafachuun nama ajjeesee hin beeku bara. Dhiifama gaafachuun takkaa nama miidhee hin beeku, takkaa nama ajjeesee hin beeku. Dhiifama gaafachuun namticha gaafatame sanii miti, siif kabajaadha. Siif fayyaa sii kanna jecha. Kanaa waliin wal qabatee ani akka mataa keetti waan takka itti amanaan. Wanni itti amanu maali? Namni dhiifama gaafatu yeroo mara mataan isaa fayyaa qaba, yeroo mara. Aqliin isaa aqlii fayyaa qabdu jecha namni dhiifama gaafatu. Kanaaf nama itti balleessitee miti, nama sitti balleessellee yoo ka dandeessu taate dhaqee dhiifama gaafadhu. Obboleessa kiyya, waan hin si balleesse hin beeku, ati garuu waan hin si balleesse beeku baadhus natti mufatteeti waa natti balleessite, waan nan mufatteef yoon balleesses yoon balleessu baadhes dhiifama naa godhu. Caadi, nama hedduu jira kan nutti balleesse, walaakin ammoo obboleeyyan keenya karaa walirraa dhaynu hin qabnu. Obboleeyyan diinal islaamii haga fedhe nu balleessee, haga fedhe maqaa balleessee, haga fedhe maal jee, haga fedhe akka barbaade je'ee, dhayni dhiifama gaafachuu waa takka nurraan hir'isu jechuudha. Nutumaaf kabajaa ta'a wanni sun. Nutumaaf ajrii ta'a jecha. Rasuulli Rabbiitillee bara alayhi salaatu wassalaam, namni mu'minaa bara nama mu'mina akkasaa, nama muslima akkasaa halkan 3 fi guyyaa 3 ol hin ooduu ni jaan. Namni yoo waliin oodee addaan ture hoo jennaan, isaan san keessaa irra caalaan isaanii fakhayruhumaa man bada'a bissalaamii jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Irra wayyaan isaan sanii nama nagahaan dura eegale, assalaamu alaykum jee dura jalqabee. Yaa ikhwa, nama meeqa jira ka dalagaa godhateetuma hamtuu ta'e haasawu? Nama meeqa jira ka dalagaa godhateetuma atii kana dhukkee sirraa kaasuu barbaadu, saahiban kee bira maqaa si balleessu, si duuba deebi'ee waa hedduu sirra dalagu? Dalagee miti waa hedduu khalas, inni itti haa gaafatamu, ati maaltu rakkiseeti? Dhiifama godhii fi dhiifama gaafadhu, dhaqi, fayyaan raftee bulta jechuudha. Abbaa kiyyatu yeroo hedduu maal naan jaa beeytanii? Abbaa kiyya Haji Naziif Jihaad, Rabbi umurii naaf dheeressu, maal naan jaa? Yaa Mucaaz, hamtuu namatti hin yaadinii jaa, hanga dandeessu akka gaarii nama yaadi jaa. Namni hamtuu nama yaadu osoo hamtuu tana dalaguun jalqabin dura gaafa yaaduu eegalerraa, gaafa hamtuu nama yaaduu eegalerraa rakkoo eegale, cinqi hirriibatti dhabee itti rakkatee, anaa hamtuu kana yaadu osoo hojiirran oolchiyyoona harkan maaltu na qunnama, maqan na badaa, kana hunda itti yaaddamee itti cinqameetiti hamtuu san dalagee jee. Eega hamtuu san dalagee boodallee rafeen buluu, namni kun makaddaa gaarii hin qabu, makaddaa qabbanooytuu hin qabu jecha namtichi kun, namtichi cinqii qabu kun. Garuu naan jee, shuuf, garuu namtichi silaa hamtuun itti yaadamee miidhamuudhaaf taa'u sun gaafa hamtuun san isarratti raawwatamte rakkoo jalqabaa jee. Gaafa hamtuun san isarratti raawwatamte rifata jee. Khalas, hamtuun isarra geenyaan hatta osoo du'allee taate, namtichi jeefamuudhaa deemu tokko hanga nama ajjeesuudhaa deemuu san hin rakkatu bara. Nagayumaan jiraata, abaluun ajjeesuu deemaa hin beeku, nagayaan jiraatee jiraateeti halkan san duuti dhuftee gabaabduudha, daqiiqaa 30, daqiiqaa 40 keessa lubbuun sarraa baate, khalas, dhumte. Inni kaan sun ammoo amata guutuu du'aa jiraataa beeka. Sun ajjeesin dura amata guutuu haga yaada san yaadu hunda rakkataa jiraata. Eega ajjeese booda yoomiin qabama jedhee hiraaraa jiraata jecha. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, Hamtuu namatti yaaduun, hamtuu namatti hojjechuun atuma kan silaa hamtuu namatti yaadu kana miidha. Kanaaf ati yoo hamtuun si dalagames firra laaffisi, itti sin cinqamini, maaf hamtuun irratti hojjetames hin ji'ini, dhaqii nama hamtuu sitti hojjete san gartee dhiifama gaafadhu. Kanaaf ani wanni isin jechuu barbaade maali beektanii? Wallaahi dhiifamni Rabbi jechaa miti, matuma keetiifuu furmaata. Dhiifamni matuma keetiifuu furmaata. Namni dhiifama namaa godhee manarraa bahuu fi namni dhiifama osoo hin goone namatti qiimii qabatee sossoo'u takka ammoo manarraa bahu walqixa milkaa'uu hin galu yeruma maraahu jecha. Riisarchiinis wanni isiin dhugoomsitu namni hamtuu namatti hin yaadne, garaa keessaa waa namaan qabaanne, waan silaa arkatu maratti gammada jaan, waan silaa arkatu maratti gammada. Waan namni biraa arkatetti hin gaddu sii galee, waan namni biraa arkatetti hin rakkatu, inni ta ifii argate sanitti gammadee jiraata zanaa ji'e. Kammoo namaaf hamtuu yaadu sun waan namtichi kaan beekamee jecha beekamuun isaa isan gammachiisu, namichi kaan qarshii hirkate qarshiin san isan gammachiisu, namichi kaan gartee jireenya gaarii jiraate, jireenyi jaartii gaarii hirkate jaartiin gaariin san isan gammachiiftu, wanni inni itti jiru isan gammachiisu, halas hirriiban qabu nama. Booda deebi'ee deebi'ee matuma fi miidha jecha. Akka wanni akkasii nu mudanne, wanni kanaa nurra hin dhufne, Rasuulilleen bara alayhi salaatu wassalaam yeroo nasiihaa dhaaman bar, wanni isaan yeroo bar sahaabota barsiisan bar, nama wahiitu bar gaaf tokko bar dhufee Rasuula Rabbiiti irratti ol seene. Osoo namni kun ol hin seenin Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, ara nama wahiitu isin irratti ol seenuudhaa jiraata kan warra jannataa tahee jaan. Namni hundi ni ajaa'ibe. Eenyuma kan gartee jannataan baay'ilama galamee osoo duniyaa irra jiruu jedhanii gara galanii gaafa laalan, namuma gartee normaal tokko, namuma isaan keessa caadii ture tokko, ka salaataan ganamaa galgala salaatuudhaan hin beekamin, nama normaal numa salaata. Akkuma namni salaatu dhufee waajiba salaataa, sunnaa isaanii salaataa ka'ee deema, kalas dhumti. Akkuma nama kaaniiti namni sun. Laalanii ajaa'iban dubbii tana saboo hayi. Maal dalagateeti wanni yoo qalbii namaa keessa dhufe. Guyya lama taates Rasuulli alayhi salaatu wassalaam osoo namni kun ol hin seenin dura na warra jannataa tokkotu isin irratti ol seenuudhaa deemaa jedhan. Namtichuma kaleessaa santu lamata deebi'ee seene, ajiib. Guyyaa sadaffaadhaa yeroo Rasuulli warra jannataatirraa nama tokkotu isin irratti ol seenuudhaa deema jennaan, yeroo namni kun ol seenu sahaabaa keessaa namni tokko murteeffate jecha. Maal jee? Warra jannataa kana gartee qorachuu barbaadan isaan, maaliif inni kun jannata seenee, duniyaa irratti maaf jannanni isaaf baay'ilama seename, anis waan san argachuun qabaadha jecha. Yeroo kana sahaabaa keessaa nam tokko gartee haala mijjeeffatee isa kanaan maal jee? Yaaboo gandaan wal dhabne, bakka buluun dhabee, yaaboo na bulchii jee mana kan kee. Ayyee kottu bulii, waa takka rakkoon qabu. Mana isaa bulchee halkan keessa taa'ee laala, waa takka namtichi kun waan addaan qabu, ka'ee witrii salaatee rafaa dhumte, kalas. Ganama keessa salaata fajirii deema, fajirii booda guyyaa kana nagaumaan oola, aadiidhuma dubbiin tun ni ajaa'ibe. Guyyaa 3 guutuu bira bule. Yaaboo gaajeen guyyaa sadaffaadha. Anaa taatu wahin barbaada si bira dhufe, aniin kun waa nama gartee maatiidhaanis wal dhabee miti, rakkoo takka illee hin qabu. Wanti nan si bira dhufeef Rasuula Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam siif baay'ilama seenanii nama jannataa tokkotu ol seena ja'an, guyyaa 3, guyyaa sadeenu kan irratti ol seene sihi. Wannummaan nama biraatirraa adda si taasisee adii kana jannata si galche maal akka ta'e naaf himi jechuuf hin dhufee jee. Kanuma agartu kana jira, waa takka wanni addaa wannan qabu hin jiru, kama agartu kanaa jeen. Ammoo garuu jeen, ibaadaa isaan galuman carraaqqadhaa, khayri isa galuman dalagadhaa, walaakin garuu haga lubbuu tiyyaan jiraadhe keessatti takkaa waan Rabbiin obboleessa kiyyaaf kan irratti hinaafeen beeku jee. Hinaaffaa histiidhaa garte, takkaa waan obboleessi kiyya argate irratti hinaafeen beeku. Hamtuun obboleessa kiyya dhaqqabdu na laalachiifti. Wanti isa gartee gammachiisu argamnaan ammoo ittuman gammadaaf. Takkaa obboleessa kiyyatti hamtuu yaadeen beeku. Obboleessa kiyya, obboleettii, anaaf ati miizaana kanarratti eessa jira? Gaariin obboleessa keenya mudatu nu gammachiisaa nuti? Hamtuun obboleessa keenyaa hoo nutti dhagahamaa laata? Obboleessa keenyaaf na jidduu qalbiin xaliilaa? Anaaf nama biraa jidduu qalbiin xaliilaa? Bakka kana dhaabbannee if haa madaallu. Bakka kana dhaabbannee if haa laallu. Kana immoo wanni saxaaboonni itti nu dabranii guddaan tokko, saxaaboonni salaata akkasitti akka addatti salaatanii, soomman akka addatti laa akkasii miti. Hattaa taabi'oota keessa nama hedduu jira ka saxaabota irra salaata salaataa ture. Saxaabota caala ilmii irratti gartee sirritti gaggodhatee gartee qara'aa ture hedduu jira, saxaabota booda warra dhufe taabi'oota keessa jecha. Atbaa'u taabiciin keessa lakkoofsa qabu warra ilmii diinal islaam guutuu afuufee deemu jira. Garuu hoggoo ol deebitee ilaalte isaan san maal turan? Yaqiinni isaanii, murannoon isaanii, jaalalti isaan obboleessaaf qaban, danta dhabummaan isaan duniyaa tanaaf qaban daangaa dabaree jecha. Kanatti bakki sahaabaan nu dabarte. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, bakka tanarratti if madaaluudhaa fi if sirreessuun, obboleeyyan keenya dhiifama isaaniif godhuudhaa fi dhiifama dhaynee gaafachuun akka dalagaa khayriidhaa tahee fi akka waan kabajaan of dabalu ta'e haa beeynu. Mee waan takkan isiniin ja'a. Nama hedduu tokko na hamata, akka mataa keetiin hin beeka akka namni hedduun na hamatu. Maaliif jennaan, maybe ani kanatu gartee waan hin taanes dalaga ta'uun ni mala. Wala Facebook irratti haa ta'u, akkuma fedhettu nama gartee waa hedduu waan hin taane dalagu, waa hedduu waan hin taane dubbatu, waa hedduu waan hin taane maxxansu ta'uun kiyyas ni mala. Allahu a'lam, waan hin jarjara qabuuf jecha. Walaakin anarra waan takka isin jechuu barbaadan, hundi keessa warri natti mufattan, warri zanni natti baddan, warri maqaa kiyya na duuba deemtanii na hamattan, warri maal jettan, hunda keessan afawnaa lillah. Maaliif jennaan, duniyaan tun isiin homoo waggaa 50, 60, 70 jiraatanii akka saxaabtichi reefuun tanaa san gartee irraa dubbanne san Rasuula Rabbiitirraa gartee chaappaa jannataa argatetti, nuti immoo namni chaappaa jannataa nu kannullee dhabamu. Haga dandeenyutti immoo fayyaa jiruu keenyaa argachuudhaaf saxaabota jala waan dandeenyu laal. Ibaadaa kee itti qabuu hin dandeenyu ni beekna. Khayrii keessatti qulqullumina kee isaan dhaqqabuu hin dandeenyu ni beekna. Uuma dandeenyu itti dhiyaachuudhaaf haa yaallu. Alal aqal waan namni nu godhe dhiifama godhutti gartee amala haa godhannu. Ifiifis dhiifama nama gaafachuu, yoo waa namatti balleessee jiraadhe, abbaa barbaade haa ta'u, abbaa barbaade haa ta'u, yoo waa itti balleessee jiraadhe dhuunfatti dhaqee dhiifama gaafachuuf qophii. Hedduullee gaafadhe, nama hedduu, nama waa itti balleessee jirattiif beeku hedduullee gaafadhe, ganallee gaafachumaaf hin ta'a jecha. Maaf jennaan, badii waan ta'eef, ilma namaa waan taateef, badii numan dalagaa waan ta'eef, gaafan balleesse immoo dhaqee dhiifama gaafachuun dirqama kiyya jecha. Kana wanni jiru, obboleeyyan kiyya. Kan ilma namaatii waliin wal qabatee jiru kana, concept kana akkanan naa fudhattan. Tokkoffaa, haa Allah wajji jiru, inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamii'adha. Tawbaa qofa sirraa eegama, dilii sanirraa buqqa'uu sirraa eegama, gama Rabbii keetii deebi'uudha jennette sheenawanii. Kana. Kan ilma namaatii waliin jiru hoo, qalbummaan teessi xaliidudha sirraa eegamaa jenne. Wanni ati qalbiin si xaliiltuuf Rabbii jechaa miti, jara keenya. Fayyuma mataa keetiiti jecha adeero. Naguma keetii jecha. Hiraaruma dhabuu keetii jecha. Kana. Kan sadaffaadhaa ammoo lubbuu keetii wajjin jenne. Lubbuu keetii wajjin akkamittiin jira? Lubbuu tiyya tana nyaata gahaa kannaafiitiin jira laata? Barnoota gahaa kannaafiitiin jira laata? Qur'aana irraa ta'uu, hadiisa irraa ta'uu, barnoota ammayyaa akaadaamii kanarraa ta'uu kannaafiitiin jira laata? Bira as dabri, hirriiba gayaa, waan akkana akkanaa, waan gartee qaamni namaa ittiin jiraatuun, qalbiin namaa ittiin qoramuun, waan kana hagam takka lubbuu tiyyarraa quba qaba laata wanta jedhu abbaan if gaafachuu qaba jecha. Anaaf ati amata guutuu cal jenneetuma Facebookuma gubbarraa qaaquudhaaf, Facebookumarraa waa odeessuu malee, yooniif kitaabuma tokkollee hin dubbisin, wama xiqqaa tokkollee hin hubatin, diinal islaam irraa waan xiqqoo takka hin qara'in, takka ammoo yoo beeyne hin qaraa'isin, barri dabre kun bilaash dabre jecha. Bara umrii keenyarraa murame jecha. Bara umrii keenyarraa bilaash dabarsine. Bilaash wanni jedhan ammoo Allaha biran jirtu beeki. هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم، ابتلاء waan ta'eef bilaash wanni jedhan hin jirtu. Fatanaa keessatti gaafii takka yooniif deebisaa dogongorte, khalas, bilaash jechuun hin jiru. Eeksi ergatta malee, yoo dogongorte eeksi ergatta malee bilaash wanni jedhan hin jiru. Kanaaf umriin keenya kadabaraa jiru kun yooniif cal jennetuma lafatti balleessine, Facebook gubbaa teenyeetuma namuma gartee asuma gubbaa taa'ee siyaasan beeyne xiinxalu, namas gubbaa taa'ee waan hin beeyne gartee haasawaatuma oolu, kanuma gartee beekaadha, goota, hayyuudha, jabaadha, dhiira, leenca jenneetuma hiraar if goonee dalagaa if dhorkinee ka hordofnu taate, deebinee if haalaallu. Bakka tam jira nuti? Harkuma nama jala deemnee cafaqaa oolu, kitaaba tokko hin beeynu. Qabrii gaafa gasseenne kitaabni irraa gaafatamnu Qur'aanni nu biratti caccabaa caccabsaa, Qur'aana Rabbii qara'aa, hadiisa Rasuula Rabbii takkittii qomarraa jee yoo nun jenne kan beeyne, takkittuma sanuu sanada galchuu kan beeyne, sahiha moo daciifaa kan beeyne, akkatti salaatan kan beeyne, wama takka kan beeyne, ganamaa galgala Facebook irra deemnee maqaa ittiin argatuun akka kiyyatti, akka obboleessa musliimaa tokkotti naaf hin mul'atu, akka kiyyatti hin baane. Kanaaf jara keenya, lubbuu teenya deebinee ifa haa qorannu. Lubbuu teenya akka itti sirreeffannu guddaan tokko maali? Gabroottan Rabbi hedduun tokko ni gaafatan, yaa lubbuu teenya tana sirreessuu barbaanna, akkam goona? Obboleessa kiyya, lubbuu tiyyaa fi lubbuu tantee akka itti sirreeffannu kan biraan jiru arruma galgala irraa kitaaba alifaa eegalu. Wanni biraan jiru. Namni kitaaba alifaatirra jiru, umriin kan kee 48, 55 haa ta'u. Arruma galgala kitaaba alifaa as fudhadhuuti kitaaba alifaa qara'i, waa xiqqollee taatu jecha. Guyyatti harfuma lama qara'i, hedduu miti. Qur'aana duraan buustee jirta, ee, arraan tana muraaja'aa hedduu miti. Guyyatti itti gattaa'i walakkaa safaadhaa takka safaa takka muraaja'aa godhi. Safuma takka siin geebira safuma takka. Yoo quraanni si jajjabaatate. Yoo quraan immoo siif laafate walakkaa juzaa muraaja'aa godhi. Takka immoo juz takka muraaja'aa godhi. Yoo nama haafizaa faa taate jechuudha. Juz takka walakkaa juzaa muraaja'aa godhi yoo haafiza taate. Yoo haafizan ta'in haga dandeessu cinaa saffaatis ta'u rubuu saffaatis ta'u qulwallumallee taatu irra deddeebiidhuma qarai. Haganaani umrii dheereeffachuu dandeenya. Yoo akkas ta'uu baanne immoo namni hedduun tokko waggaa 30 jiraateetiti akka nama waggaa 80tti waa hojjetee, namni hedduun tokko waggaa 80 jiraateetiti gaafa inni du'e maatii isaa malee gandi ollaatillee hin dhagahin du'a isaa jecha. Namni gariin waggaa 40 jiraateeti akka Imaamu Nawawi rahimahullah, akka gartee imaama guddaa tokko maqaa isaa kaasuun barbaadu. Waggaa 40 jiraate, waggaa 30, waggaa 40 jiraate, waggaa 40 jiraateeti adeemsi inni deemuun addunyaa tana ol kaasee dhaabe jechuudha. Addunyaan guutuun maqaa isaa dhageenyaa namni kaafira ji'ee rifata jecha. Waggaa 40 qofa jiraate duniyaarraa galaafatan. Ni jeesan jecha. Akkasuma wajji namni sun ilaalchi inni fidee addunyaa irratti gannaqe islaamummaadhaaf addunyaan guutuun akka ilaalcha isaa san sodaatu taasise jecha. Addunyaan kaafiraa guutuun. Hatta kaafiraan addunyummaan islaamaa akka isa dheeysitu godhe. Maalirraa jennaan imbihaaratti ta'a maali namni akkanatti aqlii guddatu jedhanii jecha. Maali kun barakaa rabbi umrii ta'e keessa kaayuu irraa dhufa. Rabbi gaafa umrii ta'e barakaa sii godhe. Rabbi gaafa umrii ta'e jiruu ta'e xiiba sii dibe siif urgeeyse akkana taate. Akka rabbi xiiba sii dibuu barbaaddaa umrii ammarra jirturraa umrii ta'e dheereeffadhu baay'ee. Ammuma ka'ii kitaaba dubbisu seeni. Ammuma ka'ii waa qara'uudha seeni. Akhi namaa galgala as gubbaa teenyee toon Facebook malaaluudhaa fi nama dubbatu dhaggeeffachuudhaa fi mee waan takkan isinii dabalaan dhaggeeffadha. Wanni ati Facebook gubbaa dhaggeeffattu siyaasaa dhiisi. Siyaasaa dhiisi. Dhaamsa nama dhaamaa jiru kana dhaggeeffachuudhaaf Facebook gubbaa yoo oolte. Ganamaa galgala waan Sheekh Anwaar jedhu qofan caqaseetuma gartee aalima taayoo jette, wallaahi amata 100 Sheekh Anwaar dhaggeeffattee aaliman taatu, wallaahi rabbi kakadhe. Amata 100 Sheekh Anwaar dhaggeeffattee fatwaa isaanii caqastee aaliman taatu abadan. Amata 100 siin jee beek. Amata 100 Sheekh Anwaar dhaggeeffattee aaliman taatu abadan. Sheekh Anwaar amata 100 dhaggeeffateeti miti kan akkasitti himaa jiru qara'eeti jecha. Rabbi umrii isaa nuuf dheeressu bakka inni jirutti. Rabbi umrii isaa nuuf dheeressu. Ammallee yeroo live irra jiran na fakkaata argeen ture reefuun tana. Sheekh Anwaar live jala deemaniiti miti hasaan gartee ilmii hagana walitti qabanii raabsaa jiran hawaasa keenyaaf. Shayni guddaan akka Sheekh Amiin Ibroo Allaamaan gurguddaan akka Sheekh Ahmad Watar sheekotiin gurguddoon teenya warri akka Sheekh Hajji nama Facebook irratti ol bahee ilmii gartee live irraa qara'ee miti jecha. Ilmiin live irraa hin qara'amu jara keenya. Ilmiin Facebook irraa hin baratamu. Facebook irraa wanni itti dhaggeeffattu fatwaa tahii maal tahii gorsa tahii waan daqiiqaa 3ti jecha. San bira humnaan abadan abbummaan fedhe waggaa 100 Facebook gubbaa taa'ee dhaggeeffatee da'waa caaliman taha abadan hin ta'u, abadan ta'uu hin danda'u. Tana jaluma sararaati beeka. Ilmii qara'uudhaaf namni gattaa'uudha qaba. Ilmii qara'uudhaaf namni kitaaba qabachuudha qaba alal aqal. Zamana kana kitaabni hin jiru yoo jette PDF isa tartiibaan gabbuufattee schedule baafattee jala deemtee arra darsii kanatu jira, boru darsii kanatu itti aanaa, iftaan kanatu jira jettee barachuu. Malee namni garii gariin akkam jedha, yaa boo diinillee baradha ogaa jettee ee bara Shee Anwaar irraa barachuu yaa akii Shee Anwaar diin si barsiisuu miti waliin itti jiru. Rakkoo ati keessa jirtu keessaa si baasaa jira Shee Anwaar. Waan ati hubatuu dadhabdee gaafii gaafannaan gaafii si deebisaa jira, diin si barsiisuutti hin jiru sheeyni. Wanni isaan himaa jiran rakkoorraa furmaata isinii kennuu qofa. Ilmiin ammoo gatteessee barachuutti haajamti jecha. Gatteenyee haa qalbii teenya jaarru. Namni qalbii ofii jaaree sammuu isaa gartee bakka itti godhe, sammuu isaa hojiirra oolche, waan silaa isa fayyaduun za'aa isaa gube, ilmii silaa gartee halaala taa'ee way abaluufaan ilmiin isaanii mi'ooyti laa. Mi'aa ilmii isaan haasayin ati ka'iitii akka ilmiin teessii mi'ooytu barnoota baradhu. Namni hedduun tokko nama ajaa'ibuu ture ni beeyna gaafa biyya turre ijoollee hedduu takka ijoollee amma Ijiptii jirtu rabbi umrii isaanii haa dheereessu as jalallee jiraachuun isaanii ni malamee bilaayif kana keessa. Obboleeyyan keenya gariin ni jiran gandatti wal beeyna jecha gaafa biyya diree dhawaa turre. Yeroo nama masjida irratti ol ka'ee da'awaa godhu maal naan jechaa turanii, Mu'aaz akkamittis akkanatti rabbi sii laaffise da'awaa kana jechaa turan. Laa, rabbiin akkitti naa laaffise anatu calliseetuma gartee kana taa'eetii miti. Ni laala waan takka takka waan hin laalu kana yoon fuudhee hojiitti jijjiiruu waan jedhu na keessa dhufa yeroo takka takka. Hatta uummati qishoon gartee arraan tana gattaa'ee sheekarraa qara'ee kana ka'ii dabarsii jetti lubbuun. Jarjara qabna. Afaan na guban maas wanni baradhe afaan na guban na keessa taa'uu hin danda'u. Jeetiin firraa baasuu barbaada amala kiyyarraa. So waan hin dhagahin ka'ee himaan ja'an akkamitti dhaggeeffatan naan ja'a. Akka itti dhaggeeffatan yeruma xiqqishoo kannanii fi qara'anii gaafsan hin galleef nama san. Amma live kan laalaa jiraachuu isaanii malan isiniin jee. Ijoollee ganda keenya, ijoollee saabbiyaan warra ammaan tana Ijiptii jirtu keessaa jecha if beeka abbaan. Mucaan sun ka'eeti Ijiptii dhaqe. Ijiptii dhaqeeti mucaan gandatti gartee nuti warra ka'ee daawaa godhu ajabechuu ture. Yeruma muraasa taa'e Ijiptii keessa, waggaa tokkoof walakkaa, waggaa 2 taa'e. Mucaan sun har'a haafiza Qur'aanii, haafiza qofaa miti, daa'iyaa ajaa'ibaa ta'e mucaan sun. Daa'uma inni godhu ajab jetta. Amma maal ta'e jecha, taa'ee nama daawaa godhu ajaa'ibuu dhiiseeti ifi majaala daawaa godhuu san keessa seene. Islaamummaan kasiin barbaaddu taa'ee akkati nama dinqisiifattuu miti jecha. Akkati teessee wayi abaluu daawaa ni godhe laa, san sirraan barbaaddu islaamummaan. Wanni isiin barbaaddu gattaa iititii kitaaba tokkicha qara'ii fixi, tokkicha qaraatee fixxe san nama qaraayisiidha. Gaafa nama qaraayistu kan ammoo caalimatti hin fudhatin, jaahilattiif beeki kan lamadaa dabaladhu. Jaahilattiif beeki kan lamadaa dabaladhu. Dilli nama Facebook irratti ol bahee haasa'u, live irratti ol bahee deemuu kun nama hedduutti beekatti fakkaata. Wama gartee ilmii tana gartee mutamakkina taanee gatteenyee qaraayisaa jirru kan namatti fakkaata. Laa adeero. Yoo ol fuudhanii gartee gaggaragalchanii akkanatti nu hurgufan, ilmii irraa kitaabni tokko nu kiishaa gadi hin bu'u jechuudha. Waan takka nu keessa hin jiru, ilmii muraasa qabna, muraasa. Haga xiqqishaa qabnu sana immoo hawaasa keenya irraan qusannu jennee fudhannee ol baanaan. Wanni diinni sirraa barbaadu, islaamummaan sirraa barbaadus kanan siin jaa, obboleessa kiyya. Ilmii xiqqishoo qabnu tana akkuma nuti darbachaa jirru, ati sarraan tana kottu majaala ilmiidhaa seeni. Kottu kitaaba Facebook Zoom irratti qaraamaa jira, kitaabban hedduun tokko. Kitaabni hedduun Zoom irratti qaraamaa, warra Zoom irratti qara'ee qaraayisaa jiru hedduun beekan. Facebookaa fi Zoom beekaa wal laba. Facebookni live teessee dhaggeeffattee deemu. Ha Zoom sun ammoo kitaaba bitatteeti dhuftee gatteessee tartiibaan teessee katabachaa qaraata Zoom irratti. Warra akkasi barachaa ture, dhiiraa miti shamarran hin beeka. Warra duraan qara'aa ture, warra har'a qaraayisaa jiru. Warri isaan beekan as jala jirtan jeetii yaade. Shamarran garii warra duraan nutumarraa qara'aa ture Zoom keessatti. Arraan tana deebi'ee ustaaza ta'ee fi qaraayisaa jiruun beekan. Ati maa teessee nama ajaa'ibdaati. Sammuun tee doomaadhaa kan yeroo mara namni Facebook irratti ol ba'eetuma si iyyisiisaa oolu. Kan abbaan barbaade dhufee maqaa siyaasatiin ta'u, maqaa amantiitiin ta'u, akka barbaade si oofaa oolu. Baradhu, nama hoogganeetis gabbahi. Nama tokko kan if jaaree, nama ifii wallolee miti, nama if jaaree ifiif leader ta'u tokko ta'e as bahi. Kana wannan jawa jecha. Kanaaf jara keenya, qabxii sadiin kaase: qabxiin tokko rabbii wajjin qabxii jiru, qabxii rabbii wajjin jiru istighfaaraan fixan jenne. Qabxiin lammaffaadha qabxii obboleeyyanii wajji jiru, qabxii obboleeyyanii wajji jiru kana istighfaara godhaniititi isaanillee dhiifama gaafatanii goolaban jenne. Ramadaana dura obboleeyyan keessan hunda dhiifama gaafataniif irraa goolabu qabxiin lammaffaadhaa kun. Achi boodallee akka hin deebinetti, akka mufachiifnetti sii gale. Qabxiin sadaffaadhaa lubbuu keetii wajjin nagaa ta'uu barbaaddaa, ifitti araaramuu barbaaddaa, akka nama siin jee kanatti ha'i kitaaba kee fudhadhu daassee. Khalas. Amiin, Allahumma amiin. Amiin, Allahumma amiin. Khaatimaa keenya hunda rabbi nu haa tolchu. Kanaaf jara keenya, wanni nuun je'u ka'aati ilmiidhaaf taatu tolfadhaadhaati baradha. Daassee. Uf jaaruu barbaadda, lubbuu teetii wajji walitti araaramuu barbaadda, yeroo tan tee qoodi. Yeroo tee qoodi. TikTok fayyadamuun fayyadami, TikTok namni si dhorku hin jiru baay'ee. Garuu yeroo tee takkaffaa yeroo tee qooddadhu, nama jala deemtu, nama gartee follow gootu filadhu, maal ji'i kana sirreeffadhuuti, san booda waan barbaadde fayyadami baay'ee. Hin fayyadamin yoo inni sirraa fayyadamuu irraan deebitu dirqama. Fayyadamuun eega fayyadamuu taate immoo akka itti fayyadamtu qofa sirreeffachaa deem jecha. Kana wanni jiru, wanni isinitti himachuu barbaade har'a. Ramadaana dura wannoota haga kanaa sirreeffannu qabxii sadan kana: rabbi wajjin waan jiru, obboleeyyanii wajjin waan jiru, lubbuu teenyaa wajjin waan jiru. Kana sadan eega sirreeffannee booda wanni biraa nageeya ta'a jecha. San booda ramadaanattuu seennaa. Oga ramadaanatti seenne immoo gaa ibaadaa akkamtu nurraa eegama, maal maaltu nurraa eegama waan jedhu, yoo rabbi ishee inshaallah yeroo biraa kan walitti deebinu ta'a, bal'inaan kan wajjin haasofnu ta'a. Obboleeyyan keenya hedduun gartee warri immoo as jala taa'anii ilaalaa jiran gariin isaanii akka isaan gareelee da'waa, gareelee barnootaa keessa jiran niin beeka. Akka isaan Zoom irratti gartee da'waa hedduu, barnoota hedduu barachaa jiran niin beeka. Kitaabban aqiidaa, kitaabban hadiisaa, ka garaagaraa akka isaan barachaa jiran niin beeka. Isaan sanis jajjabeessuun barbaada asirratti. Wannan jechuun hin barbaadu. Facebook irratti ol ba'anii haasa'uun data intarneetaa qofa barbaada. Waan biraa takka hin barbaadu beeki. Onni mataan isaa yaannes ol ba'ee haasa'uu nama danda'a jecha. Namni onni waa takka mataa isaa keessa hin jirres ol ba'ee haa haasa'u yoo haasa'uu danda'u kee bara addunyaa kana gubbaa bara namni akkaan beekamaadhaa followera miliyoona hedduu qabu, warra sammuu isaanii yaadne bara hedduu isaanii agartanii jiraattan. Ol baheetuma as gubbatti challenge jee waan hin taane hojjeta, waan fofokkottuu gartee, waan najisa gartee laalutti illee ijatti illee namatti hin tolle hojjeta. Nama miliyoona meeqaan amma gurbaa tokkotu jira, amma dhihoo tanan kanaata gartee Aljazeeraa trending tokko gubbatti nagare. Maal jedhanii maqaa isaa? Angry reaction jaa. Facebookni wanti isaa, TikTokin isaa angry reaction. Yeroo waan takka laalee reaction kannuudhaaf fuula guureeti reaction kanna. Guyyaa 2 keessatti nama 1.8 miliyoona maaltu subscribe, follow isoo godhe jedha. Guyyaa 2tti nama 1.8 miliyoona. Nama waan Rabbi barsiisu immoo namni follow godhuu hin jiru beeku. So kan hogga dhaabbattee ilaalte, Facebook irratti ol ba'uu waan laafa, TikTok irratti ol ba'uu waan laafa, dubbachuun, nama amansiisuun, namni si jala deemuun maal jechuun gadi galummaanis beekamuun numa jirti waan laaftu. Dhugaan jiru garuu ati yooniif nama mu'ahala gartee bakka kanatti ol baatee hawaasni si jala deemu haa godhatu taate, nama tokko kan hawaasa kana kaddamuudhaaf dhaabbatu taate, gaafsan Facebookni siif gartee khayrii ta'a, hawaasaaf illee khayrii taate. Facebook keessa seenuu kan kee takka Zoom kee, takka immoo TikTokiif maarree keessa seenuu kan kee hogga kaan ammoo rakkisaa ta'a jechuudha. Kanan isiniin ja'a inshallah. Zoomii jechuun tatbiiqa akka Facebooka kanaati, application jecha. Application Zoom jedhamutu jira. Zoom san keessatti ustaazan gurguddaa, sheekan jajjabaa akka Sheekh Muhammad Waadoo, isaan malee sheekan hedduu biyyarraa illee sheekotii hedduutu affeeramee gareelee adda addaa keessatti, garee akka Fafirruu Ilallah, garee akka Nuurun Alaa Qalbii, garee akka Ifaa Jiruu, gareelee akkanaa kana. Ifaa Jiruu kana gaa anumaa fi Ammaarii fi Munziran gammaan tanaa karra jiru sadeen turra jira. Fuuldura gartee Rabbi jee fuuldura deemnee jechaa jirra. Gareeleen biraa immoo akka Ifaa Jiruu, Nuurun Alaa Qalbiinis ustaazan hedduu qabdi, sheekotis ni qabdi, sheekotii gurguddaa jecha na fakkaata. Fafirruu Ilallaahi gaa sheekotii hedduu qabdi isiinis akka ajaa'ibatti. Garee Sheekh Muhammad Waadootis ni jirti. Gareelee kanaa hedduutu jira jecha, hedduu jira. Garee barbaaddan seenaatiin numa fayyadamaa meeysi. Numa fayyadamaa. على الأقل ati kataa'ee kitaaba aqiidaa dhaggeeffatee fi namtichi live Sheekh Anwar dhaggeeffatee, live Sheekh Anwar baatii 7 dhaggeeffate, ka amata guutuu dhaggeeffatee fi ati ka kitaaba aqiidaa tokkicha baatii takka dhaggeeffate, wallaahi walitti dhuftan abaddan. Live Sheekh Anwar fatwaadhaa miti, fatwaa bara. Sheekh Anwar fatwaa kannaa jiranii miti. Fatwaa sheekhaa waggaa guutuu dhaggeeffattee, darsuma Sheekh Anwar kannan, Sheekh Anwar Zoom irratti darsiisaan kannan ka baatii tokko yoo dhaggeeffatte hedduu jijjiiramta. Maaliif jennaan, darsiidha jedheeti sheeyni tartiibaan fidatee dhufa waan sana. Darsi tartiiban jedhee deemtatis. Yoommoo live fatwaa irratti kannan taate, inuman jijjiiramtu ati. Barnoota siin ta'u wanni san. Maal ta'a? Qadiyyaa takkitti san qofa beeytaati. Baruu irraanfachuu teesse sanumaa'u. Qadiyyaa takkitti isheen iyya san qofa beeytaati. San booda waan dhufu immoo akkatti kan akkatti kan hin beeytu. Takkitti san malee. So akkasi. Kanaan isin hin jaa. Sheekh keenya Sheekh Waaris Rabbi isaan hatiisu. Wallaahi hawaasa keenya gartee hawaa harkaa faca'e hunda, akkatti waa gaafatan hin beeyne hunda, tartiibaaf tasgabbiidhaan gatteessisanii, taphachiisanii, kofalchiisanii, dhaamsa bareedaa gartee nu dabarsaa jiran sheeyni. Barnoota gaariillee gartee kannaa jiran. Barnoonni isaan kannaa jiran kun yeroodhaaf jiruu keessatti akka ati rakkoo keessaa baatu si fayyada malee, zalaaqii haa ta'u barnoota sheeyni kan amma sheeyni faana tafsiira qaraasaa jira, akkasuma akkam tafsiira qaraasaa jiran na fakkaata naa. Tafsiirri amma sheeyni kannaa jiran san namni hedduun hin hordofu, tafsiira san nin jarrabeen. Namni fatwaadhaaf fiiga. Maaliif jennaan, akka sheeyni nu baanu faaxeedhaa fi maammadootu jira walimachaa walaa miiree fatwaa irratti namni san walaa ilaaluudhaaf dhaqa. Maaliif? Hedduu faayidaan qabuuf ree. Tafsiirri sun ammoo faayidaa addaa qabaa beeki. Maaliif? Tafsiira gattaa'ee qaraasaa jira sheen tartiiban. Wanni tartiibaan qara'amu kun aslii wahii sii kaaye, hundee wahii tarra dhaabbattee dubbattu sii kaaye jecha. Kanan isiniin ja'a. Hundi keessanuu gartee akkasitti jala deemadhaa. Gareelee Zoom adda addaatu jira. Hadiin qaraa'isan ammoo gareelee Zoom kana ifirraa eegaa. Aqiida irratti gareelee aqiidaan taane barsiiftutu jira jechuu dhageenye dhiyoo tana. Sanis ifirraa eegaatuma akkas gartee wanta jettanii, insha Allahu ta'ala gareelee takka takka share godhuudhaaf yaalii goona, linkiilee isaanii share godhuudhaaf yaalii goona. Nagaan nu tura isiniin jenna. إن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان. Nama Ramadaana eegu Rabbi nu haa taasisu. Hidhamaa keenya Rabbii irraa nuuf haa baasu. Dhukkubsataa keenya Rabbi nuuf haa fayyisu. Jabaa keenya Rabbi nuuf haa bulchu. Beekaa keenya Rabbi wal nuuf haa taasisu. Wallaalaa keenya Rabbi nuuf haa barsiisu. Wallaalaa keenyas agartee qiimaa beekaa keenyaa beeku Rabbi haa taasisu. Nutillee Rabbi beekaa nu haa godhu. Nama beekallee nama qadrii isaa beeku Rabbi nu haa taasisu. Milkiidhaan duniyaa fi aakhirallee gartee Rabbi nu haa faayu. Duniyaa gubbatti jiruu gaarii, jiruu raaxaa, jiruu gammachuudha. Aakhiraa gubbatti immoo firdaws al-a'laa dhaalu, xuurul aynii dila san dhaalu. Shamarran keenyas gartee jiruu bareedduu aakhiraadhaa san, gammachuu san, abbaa manaa gaarii san, jannatal firdawsi san, ollaa Faaximaa, ollaa Khadiijaa taatanii dhaalu Rabbi san haa badhaasu. Rabbi muraada keessan isiniif haa guutu. Nu hundas Rabbi muraada keenya nuuf haa guutu, hamtuu nurraa haa qabu, toltuu walitti nuuf haa qabu. Rakkoo biyya keenya keessa deemaa jiru, rakkoo alatti deemaa jiru, rakkoo addunyaa guutuu gubbatti deemaa jiru Rabbi furmaata nuuf haa fidu. Obboleeyyan keenya kan muslimaa kan addunyaa gubbaa jiru hunda Rabbi haa tumsuuf. Obboleeyyan keenya kan addunyaa gubbaa jiru gartee kan muslimaa mara Rabbi haa tumsuuf. Nama musliman tahinillee kan zulmii irra jiru hunda Rabbi haa tumsuuf. Nama gartee zallamamaa jiru hunda Rabbi haa tumsuuf. Miidhamaa hunda Rabbi haa tumsuuf. Nama miidhaa jiru hunda immoo Rabbi gartee of isa haa bayyanachiisu, hirriba irraa isa haa kaasu. Yoo kan inni hirriba irraa hin kaane taate immoo abbaan humnaa Allaha, humna isaatiin Rabbi haa qabu jenna. Rabbi muraada keenya nuuf haa guutu, hamtuu Rabbi nurraa haa qabu jenna. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.